Maqoota ulfaataa kabajaa qabu, maqoota Rabbii gaggaarii Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate subhaanahu wa ta'aalaa, ittiin na kadhaa jee, ittiin na gabbaraa jee, maqaa 99 irraa Al-Muqaddimu Al-Mu'akhiru jalla sha'nuhu. Al-Muqaddimu Al-Mu'akhiru kajuuya. Kaana min du'aa'i al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kadhaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Rabbii isaa kadhaturraayi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Nabi du'aa'ii hedduu kadhatee beeka. Da'awta bi du'aa'in kathiir jedha sahaabaan. Yaa ergamaa Rabbii, du'aa'ii hedduu kadhatte, haffazullee hin dandeenye. Mee akkamin tahaa jennaan, sahaabaan tokko akkanuma jii ati tanaa sigaa: Allahumma inni as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuk. Kana jii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'ii hedduu kadhatee beeka nabiin keenya. Du'aa'ii san keessaa takka takkana jettana: yaa Rabbi, na araarami maa qaddamtu, waanin dura buusee dalagee fi waanin booda aansee dalagellee, yaa Rabbi, na araarami. Dogoggora kiyya ka wal duraa boodaa, wamaa asrartu, waanin dhoysa dalagee fi wamaa a'lantu, waanin dirree baasee dalagellee, yaa Rabbi. Egaa namni bara waan adda addaa qaba baaba, waa garii dhoysa dalayda. Waa garii immoo dirreetti magaalaa gubbatti dalayda jechuun ni biraa karaa kana gubbatti. Beekee amma diliin dhoysan ni xiqqaattee wabbaa. Wanni hundi saaxil baatee beeku. Wanni dur namni zigaala jee waa dhoysulleen hundi saaxil baatee beeku. Dilii kophatti dalageefi, yaa Rabbi, tanin dhoysee dalageefi tanin ol baasee dalagellee na araarami. Wamaa anta a'lamu bihi minni, yaa Rabbi, ta ati beeytu, dilii ati beeytu tani anuu irraanfadhe faallee kanarraa ati beeytu, Rabbi, ni beeyta dilii tiyya. Akkana jee kadhata, akka nuti akka kadhannu nu barsiisa. Rabbiin ammoo dilii dabartee ta dhuftullee si araarame jeene beekan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkas wajji akkana waywaatu. Naafi ati guyyaa tokko diliin teenya hamma rifeensaa nu yaachifnitu. Ammoo baay'inni isiidha qeensarraa ilaa rifeensaa afataa fi uffata dilii namaa geessu qabnaa beek. Takkaa nu yaachifne beek. Galmee yakkaa ta tokkichi isii nama halaakuudhaaf namaa gahu hedduu qabna. Takkaa waan nu yaachifne wanni sun. Nabiin ammoo akkana Rabbii waywaatu. Yaa Rabbi, waanin ati narraa beektu. Anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru. Hunoo asiif deemna laal. Maqaa kana asitti dubbate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Anta al-muqaddimu, yaa Rabbi, ati ni dursita abbaa feete. Wa anta al-mu'akhiru, abbaa feete booda aansita. Abbaa feete gama khayrii dursitee khayrii dalaguudhaan dura goota. Abbaa feete immoo sharrii fi hamtuu dalaguudhaan boodatti hambifta. Laa ilaaha illa anta. Gabbaramaan haqaa si malee hin jiru je'ee nabiin du'aayii tana kadhata. Du'aayii tana keessatti anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru je'ee maqaa Rabbii kana asitti dubbate jechuudha. Izan fallaahu tabaaraka wa ta'aala, Rabbiin keenya ka waa hundaa'uu bakka isiidhaan fakkaattu qubsiisu, yuqaddimu maa shaa'a minhaa wa yu'akhiru minhaa maa shaa'a. Waa hunda bakka isiin maltu kaaya, waa hunda bakka isii fakkaattu qubsiisa, ta fedhe gama duraa godha, ta fedhe booda godha, ta fedhe dura aansa, ta fedhe booda aansa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala tuni fedhii isaati fi dandeettii isaati fi ogummaa isaati fi beekumsa isaatiin subhaanahu wa ta'aala. Qaddama al-maqaadiira qabla an yakhluqa al-khalqa. Qadara waan jaan odoo uumaan uumin dura, amata 500,000 dura maqaadiira waa hundaa dura godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وقدم من أحب من أوليائه على غيرهم. Abbaa fedhe dura godhe, owliyoota isaa, mu'mintoota isarraa abbaa fedhe dura godhe, namoota biroo dura taasise isaan jechuudha. Darajattillee, beekumsattillee, ibaadattillee, wama hundattuu dura taasise. وقدم من شاء بالتوفيق إلى مقامات السابقين. Abbaa fedhe dura taasise, tawfiiqa isaa kenne, tawfiiqa ibaadaa, tawfiiqa iimaanaa, tawfiiqa kheyrii, qunnamtii kheyrii, qunnamtii iimaanaa kenneefi karaa agarsiisee kararra kaaye, sadarkaa warra gurguddaadhaa, warra Rabbi gabbaruun sadarkaa argatan, warra Rabbi ufii gabbaruun ulfina argatan, sadarkaa warra sanitti abbaa fedhe gama duraa godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Wa akhara man sha'a an maraatibihim wa sabbatahum anha. Abbaa fedhe immoo sadarkaa dhiiraa san hanqisee, hifachiisee, hifataa taasisee, fashalaa tahee boodatti akka hafu. Taasise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maa qaddamahu fahuwa muqaddamuun, wanni Rabbiin durse isumaatu dura dabra, wanni inni booda aanses booda aantuudha aya. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hikmaa isaatiin hoggaa dalagu. Beekomsaan dalaga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, adliidha, zulmiidhaami hujiin Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa. Maqaan lamaan kun ulfina guddaa qaba. Fallaahu ta'aalaa lahu kamaalu wa jalaalu taqdiimil kowni, dura dabarsiinsa taqdiima kownitii fi ka shar'illee jechuu. Kowni isaa keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa gaafa uume, hujii isaaniitii fi akkaataa isaanii gaafuma san dura godhe. Garii ka taqdiimi ba'dil makhluuqaati alaa ba'din, garii waan uumee garirra caalchise, garii siidha booda aansise, waa garii sababaa sababachuu, rizqii dura sababaa taasise, waan adda addaa godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Garii ahkaama shari'aa, ammas hogga shari'aa dhufne, garii ahkaama shari'aatis garirra caalchise, limaa taqtadiihi almaslahatu allatii ta'uudu ala alcibaadi. Akka ambiyaa garii ambiyaa garirra caalchise, ambiyumaa kanaa'uu garii isaanii garirra caalchise, ambiyaa ummata biroorra caalchise, gabroottan isaa warra isa gabbaruu garii sadarkaa garirra caalchise. Wa akharahum minhum man akhara, isaanirraa abbaa birootis booda aanse abbaa fedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Taqdiimi saalihi ala xaalih, warra gaggaarii dura godhe warra hamarra jechuudha. Hamaa fi tolaa, tolaa gama duraa godhe, hamaan boodatti hafe. Walcaalimi ala aljaahil, beekaadhaaf sadarkaa duraa kenne, wallaalaan boodatti hafe. Waxaa'i ala alcaasi, ka Rabbi tole jee Rabbii bule gama duraa dabre, ka Rabbiti dilaawe booda aane. Wa amaalun duuna amaal, hujii gariis hujiirra gad, hujii gariis hujiirra caaltuu taasise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Hoggaa gabrichi ka'ee waan kana beeke, maqaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa muqaddimii fi mu'akhir kana hoggaa beeke gabrichi, anta almuqaddimu wa anta almu'akhiru kana yoggaa beeke, maqaa kanatti amane, inna al-iimaana بأنه سبحانه وتعالى هو المقدم والمؤخر، ربين كين سبحانه وتعالى أبا في درا قدو أبا في بود تاسسو جتشو خلته هقا أمني قبرتي، firiin inni argatu maali? Wanni kun يثمر في قلب المؤمن التعلق بالله وحده لا شريك له، gabrichi Rabbi qofatti akka rarra'u isa taasisa. لأنه ka abbaa fedhe as siisu, abbaa fedhe achi siisu, ka abbaa fedhe dura taasisu, abbaa fedhe booda taasisu, ka abbaa fedhe kuffisu, ka abbaa fedhe ol qabu, ka abbaa fedhe filu, ka abbaa fedhe buusu Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala waan ta'eef gama Rabbi gabbaruudha. والتوكل عليه، Rabbi irratti hirkachuu kana argatta jechuudha. Isan amriin hundi harka isaa jirti. Amrii ta'e hundarraa Rabbii keetitti amrii hunda hirkatuu jechuudha. لأنه سبحانه وتعالى لا مقدم لما أخر، maaliif? Waan Rabbiin booda as namni dura dabarsu hin jiru. Waan inni dura dabarse immoo abbaan fedhelleen ka boodatti deebisu hin jiru. وليعلم، haa beeku gabrichi qaceellotti، أن التقدم الحقيقي، dura bu'ummaan yoo dura aanuun dhugaadhaa، هو التقدم في طاعة الله، namni dura jira jaanii laalamu, sadarkaa duraa argate namni jaamu, dura dabriinsi laalamu، هو التقدم في طاعة الله، ibaadaa Rabbii keetti ati dura ta'uudhaa beeku, waan khayrii jedhanitti dura ta'uudhaa beeku, khayrii jedhan waan jedhan hunda keessatti dura ta'uudha, diin keessatti dura ta'uudha. والتأخر، booda aanuu jechuun, kufuu jechuun, boodatti hafuu jechuun، في معصيته dha beek. Macsiyaa Rabbii, yoo waan Rabbiin jibbu dalayte, duubatti hafiinsi kana. Hujiin tee hujii Rabbi jibbu yoo taate, kufiinsi kana. Jechoonni kee jecha Rabbi jibbu yoo ta'e, boodatti hafiinsi kana. Taqaddumni dhugaadhaa ibaadaa Rabbii keetti dura dabruudha. Booda aanuun macsiyaadhaan gama boodaa aanuudha jechuudha. لذا ينبغي التوسل بهما إليه، maqaa lamaan kanaan akka nabiin keenya kadhate sanitti, maqaa lamaan muqaddimii fi mu'akhir kanaan Rabbitti tawassula taanee akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dura dabriinsa dhugaadhaa akka nuu kennu. Ka dinii fi duniyaallee ittiin milkooynu, waan booda nu aansurraa, jecha booda nama aansu, hujii booda nama aansitu, adeemsa booda nama aansitu, niyyaa fokkattuu salfii dhiirarraa booda nama aansitu, hujii fokkattuu salfii dhiirarraa booda nama aansitu sanirraa fagaachuu nu barbaachisa. Akka Rabbi sanirraa nu fageessu Rabbi keenya kadhachuu yaa. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه تأخرا. Sahaabota sarraa Nabii sallallahu alaihi wasallam saffirraa gama boodaa aanuu irraa arge. Namni akkuma qoqorrifatee saffii tana gama boodaa laali. Amma namni gariin xarafa saffii deemaa beeka. Warra yoggaa azaanan boodarra dhufu, hoggaa salaammatan ammoo dura ba'u. Ni beektaa, warra akkana kasalaata dura dhufu, kasalaata boodarra dhufu, ammoo bahiinsa dura ba'u. Eessa dhaabbata warri kun, ni beektaa? Kornaa qabata. Gizuma hundaa'utu. Kornaa xarafa hulaa yoo gama boodaa qabata. Abadan walakkaa kanan seenu. Maaliif utaaluuf deema inni? Durumaanuu utaalchumarra jira jechuudha. Akka utaalchat isaa mijaa'uuf kornaa san hulaa moggaa yoo qaba, yoo gama duubaa qaba jechuudha. Sahaabaa isaa akkana dhidhibaawan arge Nabi gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam, gama duubaa qoqorrifatan arge. Duuba maal jeene? "Taqaddamuu fa'tammuu bii." Yaa sahaabaa kiyya, gama duraa as dabraadha, natti hidhadha. "Waliya'tamma bikum man ba'dakum." Na laalladhaa, isin warri isin duubatti haa isin laallatu. Isin natti hidhadhaa, ka boodaatti haa isin hidhatu. Na jala deemaa, isaan haa isin jala deemane. "لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله." Bakka kana qajeelloon naa laali. Ummanni tokko hin deeman booda aanurraa, khayrirraa booda aanuu, ibaadarraa booda aanuu, masgidarraa booda aanuu, waan Rabbi jaalaturraa booda aanuu, booda aanurraan deeman. "حتى يؤخرهم الله." Hamma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata ufirraa boodatti isaan aansutti jechuudha. Waan gaariin sa'ii waan kanaati. Khayrii hunda, yoo duniyaa ta'e ati salfii duraa jirta. Yoo wanni waan maslahaa ta'e salfii duraa ta'e. Yoo wanni waan Rabbii ta'e immoo salfii boodaa qabattatu. Salfii duraa yoo feete, maallaqa sii gatii irraa ol aanuun gama duraa kursii qabattatu. Yoo wanni waan duniyaa taate. Yoo waan diin taate immoo sa'allee fixxee gama boodaa dhufta, hogga dhuftullee kursii boodaa teessa. "لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله." Ummanni tokko boodatti harkifaturraan deeman hamma Rabbi booda isaan aansutti. Achumaan aakhira irratti illee, diinitti illee, duniyatti illee Rabbiin booda isaan aansutti jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. وقال, akkana jedhe Nabi sallallahu hadiisa biroo keessatti: "احضروا الجمعة وادنوا من الإمام." Aboo, jummaa koottaa, yeroon imaama dhihaadha. Jummaa yoggaa dhuftan saffii gama imaamaa dhihaattu. Kana gaa dura dhuftu malee argachuu hin dandeessu. Gama duraa koottu, saffii gama imaamatti dhihaattu qabadhu. "فإن الرجل لا يزال يتباعد." Laa, dhaggeeffadhu. Namtichi tokko duubatti harkifaturraan deemu, imaamarraa fagaachurraa, saffirraa fagaachurraa, "حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها." Yoo carraa jannata seenuu arkatellee hanga booda aanfamutti yaa. Eega wanni galte adda galtee ala kana dhukkooytee ol si naqan jechuudha. Maaliif? Amala kanaa sitti amala ta'e. Kheyrirraa ati booda aanuun, saffirraa booda aanuun, diinirraa booda deemuun, waan bakka yaamina kheyrii jedhan yoo waa ni hafta, yoo waa boodarra dhufta duuba. Maal jaamta, laali mi'aati? Yaamina kheyrii qadii yoo jaame, yoo waa ni dhuftu, yoo ammoo boodarra dhufta duuba. Yoo jannatallee seene carraa boodarra seenuu arkata jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namtichi guyyaa jum'aa imaamarraa fagaatu, ka saffirraa gama booda fagaatu, ka darsii Quraana dowrirraa booda fagaatu, ka waan hundarraa booda deemu kun yoo jannatallee ka seenu taate boodarra seena jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Izan maqaa Rabbii muqaddimii fi mu'akhir kana yoggaa qaraane, kheyrii keessatti gama duraa deemuu, illaanuu dura deemuu jechuun jabduu Rabbi biratti edaa kheyrii keessatti dura deemuudha. Kheyrii keessatti gama duraa deemuu, sharrii keessatti immoo sharrirraa hafuu bakka kana baranna jechuudha. Tuni darsii teenya ta hiikaa maqoowwan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, asmaa'ullaahi al-husnaa. Kani nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi subhaanahu wa ta'ala maqaa 99 qaba. Maqaa 99 san namni haffazee jannata seena jee nabi sallallahu alaihi wasallam.